baay'ate isiniif haa baay'atu. Jirra jirtu egaa akkuma argitanii baay'ee namatti tolu. Ruutaa fi Abirash as Dubaay dhufanii asumaan cidha gatan egaa nuti hin dhayna jennee turre hin dhayne. Karaa wallaallee hoteelatti qopheessaa wallaallee hin deemne jenneeti. Silaa Kaayiroo nurraa fagaattee ka ibsaatiif maakii hin geenne. Asumatti Dubaayuma keessa taanee Abirashii fi Ruutallee ta'u geenya jenne hin dhaqqabne. Hin geenne yeroo nurraa deeme waraqaan yeroodhaan nun dhufne waamichi kan jedhu jechuudha. Egaa horaa bulaa jennaanii hedduu namatti tolu. Baay'ee tokko bareeduu uummanni hedduu namatti tolanii isaanitti haa tolu. Horaa bulaa jennaanii horaa bulaa jennaanii baay'ee namatti tolanii dhugaa hedduu miidhaga akkanaa kana nama waliin ta'e. Egaa jarri dursa piraank gochaa turanii beeytanii akkuma beekamu jarri piraankii waraabaa yookaan piraank goosisaa ta'aa ture jechuudha. Amma gara dhugaatti deebi'ee jiranatti fakkaata. Jaarsonni gatteettee piraankii dhiisaa jedhanii walitti raranii jiranii. Amma immootu akkuma argitanii as Dubaay dhufanii cidha isaanii godhatanii turanii akkanas fakkaatuuf kaameraamaaniif suuraa qofa natti fakkaate. Miizee uumama biratti hin argamu jara lamaan qofa akkam akka ta'e hin beeku. Cidha akkanallee argee hin beeku. Kuni kan kophaadha suuraa cidha godhuu ni dandatti fakkaate. Tarii cidha godhuu danda'ani. Namni isaan daawwatu hordofu keessaa namni tokko maallaqa yoo ergeef sargii godhatuu hin danda'an. Namoonni baay'ee waan isaan jaalatuuf jechuudha. Kanaafi baay'een bareedu ani baay'een tokkotti gammade mee eessarraa akka kaanii as gahan yogguun agartanii jiraattanii piraankii uummanni sababa jaraatiin ka wal dhabee ka wal loli jira. Garuu amma san hunda isaa darbanii yogguun as gahanii hedduun bareedu. Nama meeqa harkaa baafatee Abirashillee jechuudha. Piraankis ta'e waa hundas ta'e akka dubara shamara duraanii jechuudha. Sababa ishiitiin namni wal fixu haala san ture jechuudha. Yoo argitanii jiraattan akkasanii baay'ee namatti tolu. Ani baay'een itti gammade. Egaa እንኳን ደስ አላችሁ ሰላም መጨረሻውን ያሳየኝ ስትሉ የነበራችሁ እንደው የሩታና የአብርሽ መጨረሻችሁን እያየን ነው። ኮንግራቹሌሽን እንኳን ደስ አላችሁ። መጨረሻችሁን ለማየት የተቻኮላችሁ በሙሉ ህዝብ ይኸው እዚህ ላይ ናቸው። በዚች የመሰለች እንደው ካሜራማን በጣም ጎበዝና በጣም ምርጥ የሆነ ነው። ይኸው እንዴት እንደሚያምር አያችሁ። በጣም ደስ ይላል። እና ካሜራማኒን ኢሳኒ ሄዱ namatti tola. Akkatti jarri konkolaataa isaanii konkolaachisaa haala kana yeroon adeemanii baay'ee namatti tolu jechuudha. Hedduun tokko nama hawwatu hundumtu kennuu iddoo tana ga'uuf bakkatti tana ga'uuf xaarana jechuudha. Nutis nama as ga'ee itti gammanu nu haa taasisu. Jarrilleen booddeen isaanii akka piraank hin taane ka uummata piraank gochaan turre amma kana dura sababa maallaqaa jecha maallaqni tu waan nama goone hin qabdu jechuudha. Waa baay'ee nama dalasiifti, waa baay'ee nama hojjechiisti. Sababa maallaqaatiin kan jiru baay'ee nama burjaajessaa turan jechuudha. Ishiilleen dhiira kaanitti anaa fidaanii waa hedduu waliin beekna. Achirraa ni deebitee tokkos ni dhufee. Abirsh akka isatti immoo intala dura dhiisetti deebi'ee haala kana maqaa viidiyoon hojjetan harkaa bannaan kana waliin dhayaa turan jechuudha. Waliin kana borcaa turan. Amma san hundarra darbanii Dubaay dhufanii luka ishii dhungatu duraawuu waliin jiran kaameraa duuba taa'anii waan akkana namarratti dalagaa turan jechuudha. Akshiina kana akkasii numa namni guddisu teenya waliin guddisnu nuti mana madaamii keessa taa'anii wanta akkanaa kana uumnee wal guddifnee waliin yaafnu garat jedhe uummanni garaa gadamu hojjattuu namaa jalaa ofii waliin baasnu jara kana biyya keessa jiran kana hojjettanii yaastan jechuudha. Hojiin keessan kana ta'e ofii keessan waliin jajjabeessan waliin guddistanii maraafuu jarra amma darajaa tana ga'ee jira. Ammallee jarra of duuba dee'ee wallolle jedhanii diraama isirratti eegala jechuudha. Akkasanii gowwoonni tiyya booya akka
qooftaniitti tarii roozii matarra isin bahee jedhamtan achi booda yoo isin viidiyoo jettan abrishinaa ruutaa talaayyuu maaltu boo'aa isiniin jedhe nama ajaa'ibdi warra namni keenya godhu waan akkasiiti faamilii kiyya baga jiraattan isiniin jedha anillee darbee viidiyoo isiniif dalaga haalli inni nutti mijaatu baatu har'a kana isiniif fidee dhufee waan dhageeffattaniif galatoomaa. Thanks all of my family Misha channel coming support all. Thank you. I'm see my comments right is all of okay. But we bring story before too much people see today me brings comments all of my family happy this video. If me work is short video okay. Okay galatoomaa hundumti keessanuyyuu har'a viidiyoo kan isiniif qabattan dhufe maaliif kana dura ijoolleen baay'een dhuma isaa rabbiin nu agarsiisu jara walitti dacha'ee akkam akka ta'anii maalirra akka gaaddaaluuf waaqni nu agarsiisu jechaa ture baay'een isaa jechuudha dhumni isaa akkam ta'a kan jedhu dhumni isaa hunoo deemee Dubaayirra dhufanii anuu piraank ta'ee beektanii gaafa jarra seenanii arge sa'an mallee akkasuma piraank nu godhutti jiraatin nu biyya keessa ta'anii jennee yoo laalu dhugama Dubaay galan jechuudha. Kunoo gallaanis haala kanaan cidha godhachaa jiran. Hedduu bareedu baga isinitti tolee baga isinirraa bareedee jenna habri shendarocha onkaan dasaalaችሁ እንደው ይሄ እንኳን ቀማችሁ ሆነ እየፈታችሁላችሁ ሼር አድርጉላችሁ። እንግዲህ ይኸው ለዚህ ያበቃችሁ እንደው በሶስቱም ለማየት ያብቃንኛ። እናመሰግናለን ስላዳመጣችሁ።